Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Obboleeyyan Abdii Tube jalatti argamtan hundi keessaniyyuu nageenyi Rabbii, rahmanni Rabbii, barakaan Rabbii, maghfiraan Rabbii warra Rabbiin ji'a Ramadaanaa kana keessa bilisa isa isaan taasisirraa Rabbiin nu haa taasisu. Wanta Rabbiin ji'a Ramadaanaa kana keessa garboota isaa gaggaarii hundaaf qopheesse hunda Rabbiin nuuf haa argamsiisu jechaa guyyaa har'aa wantan qabadhee isiniif dhufe namtichi Ramadaana keessa jaartii ofiitii waliin wal quunname hukumiin isaa maali waan jedhamu obboleeyyan waan shari'aan islaamaa lafa kaa'e waan ulamaan islaamaa lafa kaa'an illee qabxii lamaan tokko irraa dubbachuu barbaada jechuudha. Obboleeyyan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahiha keessatti namtichoon ergamaa Rabbiitti dhufa. Maal jedhe yaa ergamaa Rabbii aniin kun badeen jira Aniin kun ahlaktu yaa Rasuulallah jedheen. Qaala yaa qaala wamaa ahlakaka maaltu si balleesse jedhaniin ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Innaan namtichi waqa'tu ala imra'atii fi Ramadaan Ramadaana keessan haadha warraa kiyya wal quunname innaan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hal tajidu maa tu'tiqu raqabatan waan ittiin garba bilisoomsuu dandeessu ni qabdaa jedhaniin ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam qaala laa Aniin kun hin qabu jedheen. Ammallee Ergamaan Rabbii aleyh salaatu wassalaam hal tastatii'u an tasuuma shahrayni mutataabi'ayni ji'a lama walitti aansitee otuu addaan hin cabsin yookaa hin furiin soomuu ni dandeessaa jennaan Ergamaa Rabbiitiin laa jedheen ammallee namtichi namtichoon kun. Ammas Ergamaan Rabbii aleyh salaatu wassalaam hal tastatii'u an tut'ima sittiina miskiinan jedhaniin miskiina 60 nyaachisuu ni dandeessaa jedhanii gaafatan. Ammallee sahaabaan kun maal jedhan laa yaa rasuulallah nyaachisuu hin danda'u jennaan osoo inni haala kanaan osoo ergamaa rabbiillee alayhi salaatu wasalaam haala kanaan jiranii namtichoon wayii namni biraa ergamaa rabbiitti araqi tamriin zaambilii tamriidhaan fidee itti kenne ergamaa Rabbiitti alayhi salaatu wassalaam. Booda kana ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam mee namticha silaa naa barbaadaa namticha waan sila kana dubbate naa barbaadaa jedhanii ergamaa Rabbii sahaabotaan waamsisanii itti kennan deemiiti saddaqi waan kana jedhaniin. Namtichoon ammallee yaa ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam Madiinaa kana keessa yookaan gaara lamaan kana gidduudhaa asitti namtichi narra haajomaa ni jira, namtichi narra faqiirri ni jira, namtichi sadaqaa narra barbaadu ni jira, mee namni narra barbaadu ni jira jennaan ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه haga qaarri fuun ilkaan isaanii mul'atu tokkotti ergamaan Rabbiidha alayhi salaatu wassalaam kolfanii maal jedhaniin idhab fa'ax'imhu ahlaka Deemiitii ahliidhuma kee maatiima kee irratti saddaqi isaanuma nyaachisiin jedhan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Obboleeyyiin asirraa wanti nuti hubachuu qabnu namtichi ji'a Ramadaanaa keessa jaartii ofiitii waliin guyyaa ji'a Ramadaanaa keessa halkan osoo hin taane guyyaa ji'a Ramadaanaa keessa marraa tokkos haa ta'u deddeebi'ees haa ta'u osoo haati manaa isaa xahurummaadhaan jirtu osoo haydii hin qabne osoo nifasaa hin qabne osoo dhiiga hin qabne jaartiin isaa haala qulqulluu taateen namtichi haadha warraa ofiitii waliin wal quunname Isarra wanti jiru waa lamatu isarra jira. Tokkoffaan kaffaaraatu isarra jira. Kaffaaraan tartiiba armaan olitti dubbanne kan ofirraa geggeessuudhaan. Inni lammataa immoo guyyaa sanallee deebisee qadaa godhee guyyaa gaafa sanaallee qadaa gaafa sanaallee ni kaffala jechuudha. Soomni isaa waan cabee jiruuf yookaan soomni isaa waan jalaa furamee jiruuf guyyaa gaafa sanaallee deebi'ee soomuu qaba jechuudha. Tawbaadhaan istighfaaraan illee gara Rabbiitti deebi'uu qaba obboleeyyan Islaamaa. Kanaaf yaa obboleeyyan Islaamaa osoo haati manaa isaallee ishi jettee kan isaa waliin fedhii isaatii waliin wal quunnamtee kan jirtu yoo ta'e illee iseerra miti kan kaffaaraan jiru isarra qofa kan kaffaaraan jiru jechuudha madhaba jumhuuraatti jechuudha. Obboleeyyan isheen immoo maal gochuu qabdi jennaan sooma guyyaa gaafa sanaadha qadaa gaafa sanaadha deebisuu qabdi. Yoo kan dirqisiifamtee kan haadha warra haati warraasaa sababaa abbaa warraa ishee dirqisiifamte yoo kan isaa waliin kan ciistu ta'e isarra jira malee isinirra homtuu hin jiru jechuudha obboleeyyan islaamaadha. Kanaaf yaa obboleeyyan islaamaa hagam nyaachisuu qaba yoo jedhamee kan gaafatamu yoo ta'e immoo haganni nyaachisuu qabu miskiina 60f tokkoon tokkoon miskiina 60f yoo danda'e kiiloo tokkoof walakkaa Nyaata kiiloo tokko qamadii irraas haa ta'u, ruuzii irraas haa ta'u, garbuu irraas haa ta'u, boqqolloo irraas haa ta'u, waan haala biyyattiin ittiin nyaataa jirtu, itti fayyadamaa jirtu kanarraa kiiloo tokkoof walakka walakkaa kenna. Yoo kan kun isaaf hin mijanne yoo ta'e immoo bakka tokkotti nyaata foon qabu, nyaata waxii foon qabu waliin uummata 60 bakka tokkotti nyaachisuu illee adda addaan illee nyaachisuun ni dandahamaafi jechuudha obboleeyyan islaamaadha. Anallee isiniin illee nama fedhii ofii ramadaana keessa tikfatee haala rabbiin soomaa jedheen nama soomanee Bilisa ibidda jahannamirraa bilisa bahu Rabbiin hunda keenya nu haa taasisu. Obboleeyyan Islaamaa TV kana hordofaa jirtan hundi keessan subscribe gochuun irraanfatinaa, like, share gochuun irraanfatinaa isiniin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.